Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatuuf nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Addallee viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo anatti qabadhee isin deebi'aa mootuyyuu rakkoo biyya Arabaatiin wal qabata. Biyya Arabaa yeroo jennu kaa rakkoo hedduutu jira. Rakkoo nu hin beekne nu mudachuu danda'a. Wanti kun ammoo erga taa'amee ture jira. Sooshaal miidiyaa warra Habashootaatiin baay'ee haasa'amaa ture. Warri Oromoo keenya warri Habashaa hordoftan yoo kan dhageessan ta'e na deeggaruu ni dandeessan jechuudha. Maarree mucayyoon erga Itoophiyaadhaa dhuftee as gara Beerut kana mana haraba tokko ni seenti. Akkuma waliigalaatti mana haraba tokko ni seenti. Yeroo seentutti kaa manni sun manni ishiin namicha achii fidate hin taane fi mana ni jijjiirratte. Mana yeroo jijjiirrattutti manni ishiin jijjiirratte sun ammoo mana kaameraa qabudha jechuudha. Waa'ee kaameraa kanarratti viidiyoo tokko isinii hojjedhee jira. Namni hin beekne yookaan waa'ee hin beekne ta'e viidiyoo san seentanii ilaaluu ni dandeessan jechuudha. Kanaafiyyuu kaameraan dhoksaan ni jira ni jira osoo si sodaachisu hin taane jedhee hojjedhee jira jechuudha viidiyoo tokko. Intalli tuni erga mana san seentee xiqqoo tutturtee moobaayila fayyadamuu ni jammarti. Moobaayila fayyadamuu erga jalqabdetti ammoo wantoota garaagaraa hojjechuu akkuma jedhamu kaa balaa moobaayilaa fi hiriyaa badaatu wal argate jechuudha. Moobaayilli balaadha, hiriyaan badaanis ni jira jechuudha. Intalli tuni yeroo madaamiin mana hin jirretti akkuma argite taatee uffata qayyarattee maal jettee suuraa ni kaatee ammoo hiriyaa ishii isa wajjin viidiyoo garaagaraa wal waliin bilbiluudhaan haasa'aa turte. Amma baay'ee caqasaa turte, baay'ee yaani hordofaa turte jechuudha madaamitti mana sanii. Yeroo kanatti intalli ittiin dubbattu ammallee ittiin dubbattu bakka booda maal goote shintibeetii isheetitti kaameraa ni galchite. Shintibeetitti kaameraa galchuu jechuun ammoo baay'ee ulfaataadha. Maaliif akkas akka hojjette ishiin illee sababuma ishiitirraa kan ka'e jechuudha. Kanarratti kaa yeroo shintibeetitti kaameraa galchitu waan ishiin hojjettu hunda ni argite jechuudha. Shintibeetitti galchuun dhugumatti ammoo baay'ee nama gaddisiisa. Ta'us haala namaatirraa maal fiizikaala namaatirraa ilaalanidha jechuudha kan galchanii. Yeroo kana jechuudha mucattiin waan ishiin gootu hunda ni argiti. Gaafa kaanitti ni gaafatte. Yeroo ishiin gaafattutti abboo mucattiin amanuu hin dandeenye, waan kanaan hin goone hin raawwanne jettee yeroo ishiin akkasitti waakkattu san viidiyoo fuutee itti mul'iste. Viidiyoo yeroo fuutee itti mul'istutti mucattiin maal haa taatu boolla kame haseen ture jennaan fuutee gara hidhaa ni fidde, hidhaatti ni galchite jechuudha. Sababa tokko malee sababa kanaan ishii waan akkana akkanaas jettee achitti hin himne, akka sirqiitti yookiin ammoo akka hannaatitti kan ishiin mana hidhaa galchite jechuudha. Mucattiin illee qaanii ishiitiifuu homaa waan gochuu yookaan mootuyyuu mormachuu hin dandeessu jala ta'eefuu amantee hidhaa ni galte. Yeroo hidhaa galtutti namichoon yookaan mootuyyuu abbaan mana sanii yeroo sanitti Beeruut hin jiru jechuudha. Gara biyya biraa jira. Yeroo achi inni gara Beeruutitti deebi'utti intalli mana hidhaa jirti. Amma kaa inni mana hidhaati fafakkeesse jechuudha. Waan hin jirre hin fakkeesse mana hidhaatee ni baasa. Yeroo mana hidhaatee baasutti ishiidhaan nahuu osoo hin taane dhimma fi itti bahuuf jechuudha intala tanatti. Maarree haadha manaatiin wal lolanii sababa ishii hidhaa baasuun kaa akkamitti ishiin galchite ishiin rakkoo galchiteef ni beekti. Inni ammoo mana hidhaatiin ni baasa jechuudha. Mana hidhaatti baasanii osuma mana san keessa hojjechaa turtu amma ani mana hidhaa kan si baase siinaa fi miti yookaan mootiyyuu sitti akka ati manuma kana keessa nagaan hojjechuuf miti jedhee dhimma inni itti bahatu itti hima. Mucayyoo baay'ee cinqaa ture jechuudha. Yoo didda ammoo fuudhata mana hidhaatti si deebisa. Namni waasii si ta'ee si baasu mana hidhaatti hin jiru. Achi keessatti hidhme zalaalamii kee ni gubatte jedhanii bakka amma mootiyyuu waan hin taane waan itti hin hojjenneen alattiyyuu fuudhee achitti si deebisuu danda'a. Viidiyoo tanaan duraa achitti mul'isuu nan danda'a jedhaan baay'ee bakka quuxa isaan jechuudha. Anatu mana hidhaatti si baase kan jedhuun jechuudha. Mi'attii tana dirqisiisee dhimma ofii itti bahata jechuudha namichoon kuni. Yeroo kanatti mucattiin homaa waan gochuu dandeessu homaatiyyuu hin qabdu jechuudha. Rakkinni dura ishiitirraan kan ka'e akkuma isiniin jedhe Moobaayila balaa hiriyaa gadhee yookiin badaadha. Kan kanaan irraan gahee namni mootiyyuu tokko tokko gaariinis ni jira, badaanis ni jira jechuudha. Erga akkas ta'ee mucattiin rabbi kenneefi ulfanni taate jechuudha. Yeroo kanatti osuma akkasitti yeroo ulfitti guddatu gara ji'a tokko keessa achi seenu akkam gochuu danda'a yeroo ijoollee isa gaafattu, inni ammootiyyuu Itoophiyaadha. Warra amma ishiin bira jirtu maqaa isaaniitiin hin dhufne, kan dhufte nama biraati. Namaasii gochuu hin danda'u jedhaanii haga ji'a 2 kana itti taphataa ture. Yeroo jiini 2 gahutti, ulfi yeroo guddatutti, yoo madaamin ishii kan irratti beektu ta'e mucattii haala haala xirixxaare tokko malee ni ajjeesti jechuudha. Ishiinis kana kan ishiin iyyaa turte waa'ee mucayyoo tanaa sooshaal miidiyaa marti haasa'aa ture jechuudha. Baay'ee haasa'anii baay'ee gadhiisaa turan jechuudha. Sila kanaafuu intalli amma nan du'amoo akkaman ta'a, eessan naga, yoo baate yoo ulfaan eessarraa nama akkamiitirraa ulfoofte maaliin, baay'ee rakkisaadha waan ta'eef baay'ee rakkoodha. Yeroo gaafattutti namichi illee kunoo malsi badaa kana deebisaafii ture. Yeroo saniif itti fayyadame, homaa waan godhuuf hin qabu, inni sila maqaa isaatiin hin dhufne biyyuu jechuudha. Intala tana mootiyyuu madaamiin ulfa kana irratti kan beektu yoo ta'e sirumaa duraanuyyuu mana hidhaa galchitee turte, isatu baasee amma waan takka gaaffii tokko malee akka ishiin ajjeestu kan intalli dubbachaa turte jechuudha. Maarree yeroo kanatti yeroo waa'ee ishii kana sheer godhanitti jechuudha, warri habashootaa mana sanii akka baatu kan ishiin dubbatanii, mana sanii akka baatu, mana sanii akka baddu yookaan ammoo gara Itoophiyaa akka deebitu kan isaan haasa'an jechuudha. Intalli bakka baay'ee cannaqamee, ulfaa miti rakkoon biraatuyyuu namarra gahe guyyaa tokkoyyuu oolanii buluun baay'ee rakkisan jechuudha. Amma kunoo ulfi kan ji'a 2 xumuree ji'a sadaffaa keessa seenee jira jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyyaa, waan badaa rabbiin namarraa haa qabu. Kun ajaja. Taa'eeyyuu mi'attiin tun egaa akkasuma akkuma jedhameyyuu as keessa jechuudha, Beeruutii kana keessa namoonni jiraatan Itoophiyaa jechuudha. As keessatti kan ba'an yookiin ammoo warri ejensii jala hojjetu ni jiranii, warri Itoophiyaadha ijoollee as fidan jechuudha ni jiran jechuudha. As keessa irsabniitidhaan jiraatanii isaan rabbi karaa laaffisee fi baatee akka isaan bira dhaqxu yookaan ammoo isaan dhaqanii taaskidha yeroo mana isaan warri mana hin jirretti fuudhanii ni baasanii intala tana jechuudha. Yeroo baasanitti egaa yoo rabbi godheef gara Itoophiyaa ni deebiti. Yoo waan ta'u ta'etti jechuudha. Amma mucattiin tun maal jirti, mana sanillee baatee lubbuu ishiitiin baatee, garuu lubbuu ishiitiin yoo bahuu jechuun yoo gara Itoophiyaatti galte galtuyyuu jechuudha. Dubbiin baay'ee fokkataadha. Warriyyuu hagam rifataa. Amma yeroo kana waa'ee ishii kana yeroo haasa'anitti suuraan ishii tokko jechuun ol hin baane, eenyummaa taate akka isheen haa beektu malee, namni sooshaal miidiyaa irratti gadhiisu yaa beekan malee, warris yookaan immoo iyyuu biyyi maatiin ishii hin dhageenye jechuudha, hin dhoksite. Amma immoo iyyuu rabbi godheef iyyuu gara maatiitti yoo kan deebitu ta'e ulfa nama tokko qabattee kunoo kan ji'a 3 deebi'uuf taate jechuudha. Warri hagam rifataa, namnis akkam maal namaan jedha, hagam afaanitti nama qabatanii shamarran biyya arabaa deemtu kanuma jedhanii baay'ee fokkataadha jechuudha. Kan ammoo iyyuu viidiyoo kana kanan isin biraaf gahuuf na kakaase jechuudha. Waa baay'ee irraa hubattanii gorsa guddaadha. Akkas ni gootan jedhee osoo hin taane, jara wajjin kan bulanii, warra araboota wajjin kan bulan jechuudha. Osoo beekan wallaalanii, osoo uffachuuf ta'an osoo hin uffatin jiraatanii jechuudha. Uffata jechuun biyyi tun jechuu fi biyya Itoophiyaan jechuun takkuma, akkuma barbaadu waliin haasoftee, akkuma barbaadu waliin nyaattee dhugda. Kinoo karaa irratti faa yoo laaltan harka walirra godhatanii deeman jechuudha. Tokko ishee yoo jedhan harreen marumatu gurra dhaaba jedhu mitiire, ijoollee Itoophiyaa jedhan tokkuma, akka nu adda wal qoqqoonnu sanii miti. Jarri Habashaan Itoophiyaan Habashuma nuun jedhanii keessatti kan kana hojjetu isinuu ni beeytan jechuudha. Kaa tokkoof maqaan hundi bada. Kanaafiyyuu amala keessan isaa wajjin kolfoo osoo hin taane hojii keessan irratti bicha sirrooftanii jechuudha. Tokkortanii hojii keessan qofa irratti akka hojjettan dhaamsa kana inni isin dabarsu. Viidiyoo tana waa hedduu irraa hubattan jedhee yaada. Wanni akkanaa inni jira. Rakkoo kana maratu namarraan gaha jechuudha. Hiriyaa badaanis akkas nama goosisa. Ishiin sammuutu iyyuu kan kana gootu achirraa mana hidhaa seentee, mana hidhaatirraa kun rakkoon kun marti irra gahee intala tana. Kinoo yoo rabbi godheef kaasamoonni kana gara Itoophiyaatti galchuuf yaadanii, yoo Itoophiyaatti galte ammoo viidiyoo ofii kiyyaa hojjedhee tanan gaddiisa jettee san waadaa uummata galtee jirti jechuudha. San mee hin lallaa, san galtu iyyuu gara Itoophiyaa yoo galte warris baay'ee ni rifataa, namnis maal akka namaan jedhu baay'ee ulfaataadha jechuudha. Kanaafuu viidiyoo tana waa hedduurraa hubattanii waa hedduurraallee of eegdan jechuudha. Kaameraa mana keessaa mootuyyuu ni jira hin jiru jettanii amanuu dhiisuu dandeessanii. Waa'ee appilikeeshinii tokko irratti waa baay'een haasa'aa ture jechuudha. Viidiyoo tanaan dura hojjedhe irratti appilikeeshiniin tokko kaameraa dhoksaa jiru ni hima jedhanii, moobaayilii tokko tokko hojjechuu dhiisuu danda'a, tokko tokko mootuyyuu ni hojjeta, sanitti hin amanin isiniin jedhee hojjedheen jira jechuudha. Sirriitti hubachuudhaaf viidiyoo san irra deebitanii ilaaluu ni dandeessan jechuudha. Viidiyoo biraatiin walitti deebina. Viidiyoo tana yoo jaalattan laayik, sheer warra nageenyaaf gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa, walitti deebina.